الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. خيسما جبدون تأسديمتو باتي خبجمتو باتي أجايبا باتي خيست قبرون ربي رحمته ليقول باتي ربي سبحانه وتعالى يسيتنا خيست قرآن بوس باتي خيست قبرون ربي تراوي خيست دابتن سومنا سومنا قرآن خيست قرآن باتي ربي سبحانه وتعالى قرآن خيست بوسي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. باتي رمضان ربي سبحانه وتعالى خيست قرآن بوس خيست قرتي باتي تنخيس قبرون ربي قرآن قرو باتي أكان قبرون قرتي ربي خيست إبادة قلو باتي أجايبات باتي تنخيسا حلقم باتي كم تكجالو كيس جرا إبادة باتي كم تكجال باتي كم تكيو حساب دي أم تورا سديتمي سدي في باتي أفور تورخن أم سديتمي سدي قتكا شركين دليني ربي سبحانه وتعالى قبر ربي أما سديتمي سدي قوتو ربي سبحانه وتعالى قبرو هل كنتو كيشان سنجالا. إذن وانجي رسولي صلوات ربي السلام عليه أتاكم شهر رمضان باتي رمضان اسن التلفته باتي سومنا شهر المبارك باتي برخاقب فرض الله عليكم صيامه سومنا سا واجب اسن الرتقل تفتح فيه أبواب السماء بلبلتي سميني بنمت وتغلق بلبلتي سمي ويتبنمت تجنتاني بنمت وتغلق فيه أبواب النار بلبلتي بداج أفهمتي مالف سومنا غيسا قبروني ربي هدو تكواني بعد أقولنيف بلبلي بدا ربي الراجف باتين تم باتين نمني لافتو لالومت باتي سلا نمني قداني ديمي سلا بك خيري بك قرتي وانمتو تناقري ديمي ربي قبر. ايغا بلبلتي جنتا بنمت بلبلتي إبدا شفمت مالتو أفي. إذن وانجي وتغل فيه مردة الشياطين باتي شيطان خيستي منهداسين منهدا جبا شنشلتان هداميتاو خغرتي باتي خدا تك فتنا خيسن نولك امتحانا نغودي خيري تك كنو تندلغن ندور ابليس بودا دوبا خنسلان نس سومنا خيسا خبدي دلغوس نما جرابر شيخ يوته اوفيسا ساتي نما هدو دي فتي شياطين الانس ندو جرا يچو خيني بكبوفته هنگا ولد هبيرو غابو نگيت جي بكبوفته دي مهدو نائب الفاعل اگرته اسا خايته دي مايچو. إذن وتغل فيه مردة الشياطين شيطان خيسته دمو باتي تنخيسا باتي غرته halkan gartee tokkichi laylatul qadri baatii kun takka caaltu. Halkan gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baatiin tun baatii keeysatti balbaltii ibiddaa sirraa cufu, Rabbiin balbala gartee jannataa sii banu, sheyxaana sirraa hiidhu. Walillaahi utaqaa'u min annaar, ibiddarraa bilisoomsu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroota isaa kana. Wadhalika fi kulli laylatin, halkan cufa jechuudha. Gabroota Rabbii, gabroota isaa Rabbiin halkuu ibiddarraa bilisoomsa. Yaa subhaanallah, ajaa'ib! Idan bilisummaa ajaa'ibaa, bilisummaa ibiddarraa bilisoomuu namuma jahannam san harkee beeka. Ibidda duniyaa kana yoo laaltee, ibidda dheefaa, sossooyinsa dachii dheefaa, waa meeqa godha gabroonni Rabbii kun. Idan jahannam irraa, ibiddarraa halkuu Rabbiin bilisummaa si baasu jechuun taphaa miti. Eeydan waan jee duuba, riwaayaa Ibnu Maajaa, Anas ibnu Maalik odeyse: idaa dakhala shahru Ramadaan, baatiin soomanaa wayta seente, waan jedhu ergamaan Rabbii: inna haadha shahr qad hadarakum, aboo baatiin tun isinit dhufte huno, وفيه ليلة خير من ألف شهر، halkan tokko qabdi baatiin tun خير ka caalu من ألف شهر, baatii 1000 irrat ka caalu. من حرمها فقد حرم الخير كله، namni hongawe duuba baatii tana keeysa hongawaa hedduu jira, ka kasaare kasaaramaa hedduu jira, ka baatii tana keeysa gartee yeroo isaa waan hin taane fixu. Dur namni kaartaa taphataa, dachii qotee, dhagaa keessa guuree, dhagaa achiin achiin achi godhee soomanaa beeka. Biyya dhaqi, dur kaartaa. Teknooloojiin dhuftee moobaayilumarra jira. Kaartaa feete, geema feete, maal feete, san deemtee deemtee amma maaliin dhuftee social mediumaati kanuma godhu oluma oofete, baaru zulumaat hedduu jira jechuudha. Idan yeroon isaa kanarra dhumti. Halkan qaaxiraa jimaa qamaa bulee social media irra bule. Jimaa qamee Quraana qaraa seete. Qaaxiraa bula. Qophaa'uu hagaa qaaxiraaf. Namuu qophaa'uu jira qaaxiraaf. Idan duubatti bulee maali bula? Rasuula irra salawaata buusa seete. Zikrii godha seete. Quraana qaraa seete. La. TikTok irra bula. Miidiyaa adda addaa irra bula. Geema adda addaa irra bula. Fedhu kubbaa irra bula. Waalumma jar fi shahri Ramadaan. Baatii soomanaa keessa. Wa min al-asaf, waan hedduu nama naasisurraa. Ayyuha shaab, yaa dargaggeessa keenya, dulloomeetumaan gartee gizeen du'e dhukkubsadhee du'a akkasii addaami, sii makiinaa keessa taa'u, sii mana taa'u, sii gartee soomana kana bar, Allahu alam eenyuun soomanaa, Rabbi qoftii naa beeku, Rabbi qofaaf beeku. Carraa gartee namni bara dheengaddaa du'e, ati immoo Rabbi umrii si dheereessee soomana kana sii fide, nagayaan fixxaa mooytani dhaqqabdaa, wallahu alam, Rabbi haa beeku. Walaakin yaa Abdallah, yaa warra yeroo teeysan waan hin taane fixu, billah alaykum ittaqullah, Rabbi sodaadhaa, Rabbi sodaadhaa, yeroo teeysaniif fayyadamaa. Baatii gartee akkana jedhu tana, halkan gartee leeyla, halkan tokko ka baatii 1000 caalu barbaaduu dhiiftee garam deemta? Yaa Abdallah, garami garri ati deemtu? Baatii soomanni keessatti, soomana baatii gartee Ibliis keessatti hidhamu takka. Rabbiin balbala gartee ibiddaa cufu lama. Balbala jannataa sii banu sadii. وينادي المنادي يا باغي الخير أقبل. Lallabaan waan ja'u: yaa nama khayrii barbaadu, as garagali. ويا باغي الخير أقبل. Yaa nama gartee khayrii barbaadu, yaa nama gartee jannata barbaadu, yaa nama gartee halkan Leeylatul Qadrii barbaadu, أقبل, as garagali, qophaa'u. Akkami qophooytaaf? Toobachuu, salaata, salaata, salaata. بالله عليك, silaa'uu soomanaa silaafa beekama. Ummata afaan kiyya kana dubbatu, salaata waajibaa masgida fiduurra soomanaa silaafa. Wal beeynaa, wal guddifne, soomanaatu irra silaafa. Salaata waajibaa masgida fiduun si biratti maa salaama. Maaliif? Irra guddaa qaatiraa bultama. هذا هو. Zuuriin jirtu, asriin jirtu, mushkilaa ta'e tana mee sirreessi, mee sirreessi, tana sirreessi. Waajiba kee koottu. Taraawii namni bikka dhaabbatu hin qabu. Zuurii, asrii, makriiba maafi hin jiru. Makriiba dhiisni jira. Silaawu makriibni bikkatti furu as soomana keessa. Ishaayis ni jira. Salaanni jabaan amma subiilleen kaa eenyuti? Ka hiraabaati. Subiillee hiraabaa fudhata, makriiba furaa fudhata, ishaayii taraawii fudhata. Kamtu hafa? Zuurii fi asrii sankeetii miti. Yaa Rabbii, salaata sadii hin jiin. Ammaas sadii uma harkaa qabnaa jechuun buusa. Zuurii fi asriin hin jirtu. Koottu, check godhi masgiida yoo feete, ijaan babaasini. إذن tanaafuu هذا من أكبر المصيبة. Balaa ajaa'ibaa. أخي, salaata waajibaa koottu, salaati masgiida. إذن وينادي المنادي الخير، وينادي المنادي يا باغي الخير أقبل. Yaa nama khayrii barbaadu, as garagali gara masgiidaa, as garagali gara khayriidhaa, gara soomanuu, gara nama fursiisuu, gara gartee taraawii salaatuu, gara gartee waajiba shanan mana masgida salaatuu, as garagali akkas jechuu bara. ويا باغي الشر أقصر. Yaa nama sharrii, gabaabbadhu. Abbaa baatii tanallee taatu mee dhaab nurraa, mee nurraa dhaabbadhu, nu dhiisii. Baatii tana bakka adaba godhii, baatii tana dhiisii, dhaabbadhu, sharrii tee facaasuus dhiisi. إذن duuba maal jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه؟ إذا كان أول ليلة, halkan dura soomanaa, shayxaanni gil godhanii hidhan. Halkan gartee kunoo soomanni edanu jaan hidhame. Guddaan jabaan dhukkee nu kaasu kun ka salaata jufu waliin dhadha'u, akka fedhe nu godhu, gil godhan. Amma duuba gaa akka shayxaanni hidhame wanni beeytuun, halkan san namni bikka dhaabbatu hin jiru masgiida kana. Maali gaaboo masgiida boo bal'isaa kaa eessa bal'ifna? Jirtu, soomana alaati. Maali boo? الذين يعبدون رمضان, gabroota gartee soomana gabbarumaa taana. بالله عليكم. Gabricha soomanaan ta'in, gabricha soomana gabbaruun ta'in, gabricha Rabbii Rahmaan gabbaru, رب رمضان, Rabbii soomanaa gabbari abbaa. إذن halkan san ni guutama, shaytaanni hidhamuu saniin beeka. وكأنما jee tokko gaaf tokko duuba saboo namni maa kana guyyaa hanga 15 10 duraa kana namni ni guutaa jee. Mee soomana 15 duraa laali, guutuu akka ajaa'ibaatti. 15 boodaa hin jiran. Maali dubbiin san jennaan, hiriira ba'anii jee. Hiriira ba'anii jee. Hiriira maal boo? Jaarsa nuu gallakkisaaf dhufanii jedhe. 15 boodaa bakka inni nuu hidhaarraa ni ba'a jedhanii cumaanuu hafan jedhe. Jirti moo jirtu? Sirri jirti. Sirri jirti. Idan sheeyxaanni halkan dura gartee soomanni gasseenuu hidhama. Hanga kana duuba ati gartee iimaanni asiyaamu yaziidul iimaan, soomanni iimaana si'idha, sodaa rabbii si'idha. Baatiin soomanaa tun baatii dhiirti ajaa'ibaatti leenjifamtu. Baatii akhlaaqa obsatti bartu, beelallee dhukke garaan gagagagagja. Hagisee kaan womaa garte itti gakkannitu. Obsa. Sa'a hangana irraa sa'a hangana obsiidha. Obsa si barsiisa. Akhlaaqa si tolcha. Nama narrabsiin siin jee, nama ani lolin siin jedhe, hadiisa takka takkatti dhufna. Idan akhiiran duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa Ka'ab ibn Ujra kana hadiisa ajaa'ibaati. Waan jee ergamaan rabbi ihdurul minbara minbaratti as deemaa jeen. As siqaa minbaratti. As dhiyaadhaa minbaratti jeen. Minbarri ergamaa rabbii darajaa 3 qabaa. Hada huwa sunna. Darajaa tokkoffaa irra gizee bee faqaala amiin. Lammaffaa irratti ol bee amiin jee. Sadaffaa irratti ol bee amiin jee. Hay jaani yaa kutubaa godhee gizeen rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gabbu'an sayyaa rasuulallah irra waan addaa dhageenye sirraa maali? Bar Jibriilii tunna dhufee nama gartee maqaan kee si biratti dhawamee maqaan rasuulaa sallallahu alaihi wasallam dhawamee salawaatan buufne yoo salawaatan buufne ibidda rabbi isaa haa naqu jahannam keessa illee rabbi isaa haa fageessu jee abaare. Eenyu haa abaaru? Jibriil. Haa amiin jawee eenyu? Rasuula salawaatu rabbi islaam alaihi. Hayyee gaa du'aayii Jibriilii fi tagartee amiinii rasuulaa kam? Takka. Kalamadaa nama haadha abbaan bira dulloomee ayyoo ta'ee abbaasaa ta'ee tajaajilee manguddoo tana waan isaan fedhan godheefi isaan kana tajaajilee hanga isaan du'anis sababaa isaaniitiin jannatan harkatin kanallee ibidda rabbi haa naqu, ibidda keessa rabbi haa fageessu. Faqul aamiin faqultu aamiin. Nama sadaffaan nama soomanni itti dhufee baatii soomanaa tana keessaas inni kaartumaa fi geemaa fi balaa qalaa fi kanumatti fixu. Takka kuman qabu. Baatii tana keessa gartee taraawii jee deddeema. Gidee uummanni taraawii dhufee inni chukuta. Bakka dhaqu ni beekan inni aboora ta'e. Achi deddeema. Namni ni beeka tana maal irraa hin dubbadhaame. Achi deddeema duuba masgiida hin jiru. Gidee taraawii ba'an waliin ba'an waliin galan duuba. Galle warra numa qaraa bookiyyaan. Je'ee gartee firraa gala. Fakkeessa. Idan baatii tana keessa namni kheyrii dalagatee tawbaa gama rabbii deebi'ee ittiin fayyadamin yeroo gartee baatii tana kanallee jahannam keessa rabbi haa fageessu. Faqul aamiin faqultu aamiin. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم السلام.